إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u رب العزة والجلال. Rabbi nagayaa walitti nu deebisee, Rabbi سبحانه وتعالى waan fedhu dalagu ka addunyaa tanarratti waan fedhe irratti ta inni fedhe malee hin taane, ka namni abbaan fedhe ciig ja'uu cirig ja'uus akka fedhe ja'uus ta inni je'e malee abadan hin taatu, insha Allah. Duuba waan ajaa'ibaarraa, waan addaarraa laallaa. Sabboonummaan gartee Islaamummaa onnee namaa keeysaa kutuu isii qalla qaliil nama gartee Rabbi سبحانه وتعالى keeysatti hambise malee kutee jirti. Sabboonummaan Islaamummaa tun ta akkamii? Sabboonummaan sabaata gartee ammaan tana calaqqiftu ta akkami? Sabboonummaan Islaamaa ta Rabbii سبحانه وتعالى Quraana irratti buusee, Quraanatti رب العزة والجلال إنما المؤمنون إخوة jee, raabixaan gartee Islaamummaa ta gartee walin nama hiitu وهي لا إله إلا الله. Irreen isii, powerri, humniti, injiinni لا إله إلا الله dha. لا إله إلا اللهn sabboonummaan gartee تحت راية لا إله إلا الله deemtu sabboonummaa jabdu, sabboonummaa nama isiin gartee لا إله إلا الله nama jee cufa jaalattu. Sabboonummaa gartee namni لا إله إلا الله jee cufti gartee yoo dhugaan qabsaawota gartee Rasuulaa wajji qabsaawe صلوات ربي وسلامه عليه, eenyufaa karaa sahaabaa ergamaa Rabbii Namni karaa san qabate, manhaja isaanii qabate, sabboonummaa sahaabaa san namni qabate, wahuwa ala xariiq, karaarra jira. Namayyuu miti, namayyuu miti. Sabboonummaa Abubakar Siddiiq Rasuula booda hambise, sabboonummaan Umar ibnu Khaxaab Rasuula booda hambise, Rasuula boodaatti fufe, ta Uthmaan itti fufe, ta Ali ibn Abi Xaalib itti fufe, sabboonummaa ajaa'ibaati. Sabboonummaan san lakkuma deemtuun duutee, lakka gartee dhaloonni kun irraa fagaachaa deemuun, zamana sahaabaarraa sa fagaachaa deemuun awwaalamu jirti. Maaliif? Alhubbu fillaahin hin jirtu, walbughdu fillaahin hin jirtu, alwalaa walbaraan hin jiru. Rabbii jecha nama jaalachuun, Rabbii jecha nama jibbuun hin jirtu. Zamana Rasuulaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, alhubbu fillah walbughdu fillah. Sahaabaan ergamaa Rabbii akkuma Rabbiin subhaana wa ta'aalaa baallama seeneef, itti gad dhufna takka takkatti. Akka Rabbiin subhaana wa ta'aalaa Rasuulli taraktu fiikum maa in tamassaktum lan tadilluu ba'dii abadaa jeesan, kitaabaa fi Quraanaa fi hadiisaa jeessan hin jiru. Maaltu jiree jennaan, waan biraati, kitaaba biraa baname. Yoo ati biyya tana keessa yoo deemte, bikka adda addaa yoo deemte, namni kitaabni isaan harkaa qaban kitaaba siyaasaati. Kitaaba siyaasaa harkaa qaban. Za'aa 24 Feesbuukni kun yatahaddasu ani siyaasa. Siyaasaa irraa odeessa. Feesbuukni kun za'aa 24. Mana taaziyaa dhaqii, siyaasaa irraa haasawan. Makiinaa yaabbadhuu deemi, siyaasaa irraa haasawan. Nama du'e qabrii awwaaluuf qabrii gubbatti siyaasaa irraa haasawan. هذا أمر عجيب. أكبر ذكر في هذا البلد ذكر سياسات، ذكري siyaasaa. Sabboonummaa daangaa tarkaanfatte, ta kitaaba Rabbii ummata dhiisisiifte. Liannahu sabboonummaan daangaa tarkaanfattee halaaka fiddii, dallansuu Rabbii fiddii. Jaalattuu jibbitus, anna feetu na jaaladhu, feetullee na jibbiyan, an feetu na jaaladhu, feetu na jibbii, feetu waan feete jii. Ummata saba biraatis wanni halaake tana. Sabboonummaa gartee kitaabni Rabbii, fakkeenya afaan yoo fudhatte, afaan cufaan daawaa godhaa jee. Wamaa arsalnaa min rasuulin illaa bilisaani qawmihi je Rabbiin. Ergamtoota cufa afaan isaan beekaniin erginee je. Shari'aan Islaamaa afaan namayyuu, afaan namni beekuun itti dubbadhaa jetti. Shari'aan Islaamaa masgiida dhaqaa, salaata shanan salaataa jetti. Shari'aan Islaamaa zikrii Rabbi faarsaa jetti. Eesh makluuqaati faarsaa nutti ooltu? Sayidabiyyoon jiru beektaa? Zamana sayidabiyyoon jiru, zamana sayidabiyyoon jiru, zamanni sayidaabiyyoo sirri dhufe, zamanni Sheekh Hussein dhufe, ummanni garteetti mashguulate. Walaa shakka fi dhaalika, arguuf teessan, arguuf teessanii jechuudha. Idan falammaa dhukiruu bihi, falammaa nasuu maa dhukiruu bihi je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wayta isaa waan gorfamaniin kitaabaa fi hadiisaa fi waa cufa dhiisanii siyaasaan mataan isaan nyaatte, zaa 24 taaziyatti illee siyaasa, qabrii irratti siyaasa, mana nyaataatti siyaasa, xayyaara keessatti siyaasa. Subhaanallah, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. وهذا خطر عظيم. Dubbii hamtuu, dubbii badduu. Daddeemii mee biyya tana keessa daddeemii laal, daddeemii bikkayyuu dhaqi, namni machaawe. Yaa subhaanallah, yaa ummata, yaa ummata zikrii godha, yaa ummata rabbi faarsaa. Akkaataan kun nun baasu. Akkaataan kun wallahi nun baasu. Akkaataan kun gaaga'amarra nu geessa. Akkaataan nuti deemu jirru kun akkaataa hamaa. Aksarri dargaggeessi bikka jimaa qama'utti, bikka barcaa godhutti yatahaddasu ani siyaasa. Zikriin isaa siyaasa. Salaata irraa ka'ee ka'ee salaata irra hin buusu. Mobaayil kana haxaa'u maaltu jira? Maaltu gartee wanni jaa? Maaltu deema? Yaa subhaanallah. Idan sabboonummaan daangaa tarkaanfattee nama gartee akka malee godhu jirti. Sabboonummaan qotaa walitti godhan halaaka guddaa. Halaaka guddaa. Halaaka hamaa. Dhugaa. Warra ollaa gartee ollaa kanaatu kaan gartee waan hin taane wal qabaa, kaan achii waan hin taane jaa, kunis gartee inaadaan. Yaa ummata, yaa dargaggeessa, dhiiroo baradhaa, dhiiroo barnoota baradhaa, dhiiroo diin keessanis baradhaa, dhiiroo yeroo teessan waan hin taanetti hin fixinaa. Satus'aluuna amaama rabbil aalamiin. Wallaahi irraa gaafatamuu teessan. Dhugumatti irraa gaafatamuu teessan. Dhugumatti qabritti ati gartee maali kutaa kamii ganda kamii ati sabboonaa dhugaatii namni siin jedhu hin jiru. Wallaahi wabillaahi. Namni siin jedhu hin jiru. Yoo ati waan takka haraam irraa hin dubbadha siin jedhe ati ummata facaafta. Yoo jettee ummata facaafta. Hanga alwalaa ol baraan dhabamee, hanga namnummaan qaala ja'uu sabboonummaan guutamee, sabboonummaa gartee kijibaa jechuudha. Wala laa shakka fi daalika. Yoo inni waan takkaan dubbadha jee, sheekh zamanni zamana gartee tokkummaati, zamana akkanaati, waan akkanaa dubbachuu hin qabdu, waan akkanaarraa dubbachuu hin jirtu. Ajab, ajab wallah. Hada amrun ajiib. Waan addaati tun. Waan ajaa'ibaati. Waan addaa dhaga'uu jirra. Waan ajaa'ibaa arguu jirra. Waan gariif irraa liqimsinee usne. Ikhwaani. Ikhwaani, maaltu as deemaa? Maaltu gartee tahaa? Illaa dallansuu rabbii qofa sodaanna. Intaha lamru dubbiin dhumatte. Dallansuu rabbii qofa gartee sodaachuu jirra. Dallansuu rabbii qofa. Ittaqullah yaa dargaggeessa keenya, yaa shamarran keenya. Waan hin taaneen biiziif hin godhinaa. Nama gartee muslimaa sababaa sabboonummaatiif arrabsu, sababaa sabboonummaatiif kafarsiisuu jira barnu keessa. Sababaa sabboonummaa sabaatiif, sabboonummaa islaamaatiif miti. Sabboonummaa islaamaatiif silaa taate innamal mu'minuuna ikhwaadha. Muumintoonni obboleeyyan. Muumintoota kam? Muumintoota qabsaa'ota gartee sahaabaa ergamaa rabbii warra isaan rasuulaa wajji qabsaawee karaa isaanii jala deemaa jee. Hin agarre warri siyaasaatu waan jaan qabsaa'ota keenya isaanitti hidhannaa, isaan warra tokko nu godhee, isaan warra biyya maarree godhee, isaan warra kana nu godhee jaanii kitaaba isaanii jala deeman isaanuu. Ati immoo kitaaba kee ka sirra bu'ee, ka rabbiin sirra buusee dhiiftee jirta. Waraa zuhuurinaa if duuba darbinee jirra. Gaafa ati qabsaa'ota rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi itti hidhadhaa nuun jee. Muslimni cufti gartee waa takka innamal mu'minuuna ikhwaa wayita jee eenyu faadha manum warra gartee karaa rasuulli dhiisee deeme karaa sanirra warra deeme. Sigalee wahaakada wahaakada. Feetu sii liqinfamtii feetu dhiiftaa sitti himna arraas boruus feetu jaalattaa feetu dhiifta sumatti himna immoo tana namni ati tanaan biizii gootu hin jiru dhugani beeyna akka laftii gartee waa hedduun control taate ni beeyna naarif odoo beeynuti ka dubbachuu jiru qilleensa deemu ni beeyna qilleensa akkamtu deemaa anaaf biyya keessa jira anaaf beeka naaf beeka narran beektu rubbama ati qilleensarra jirta si galee idan kuni duuba gartee halaaka guddaa halaaka guddaa sirriitti warra gartee sahaabaan ergamaa rabbii qabsaa'ota gartee sobboontoota islaamaa warra gartee shari'aa tana gartee rabbiin subhaana wa ta'ala rasuulaa wajji warra deemuun je'ee maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wasataftariqu ummatii ummanni kiyya adda ba'uuf ta'a bika 73tti cufti warra ibiddaati takka malee kulluhaa finnaar illaa waahida shoof tana ta ummata gartee alaaqte tana takka malee jee takkittiin san eenyu jennaan maa ana alayhi wa ashaabi jee sigalee maa ana alayhi wa ashaabi karaa anaa fi sahaabaan tiyya irra jirtu nama jiru khalaas karaa anaa fi sahaabaan tiyya irra jirtu nama jiru karaa gartee rasuulli alaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin jee sunnaa tiyya qabadhaa sunnaa gartee khulafaa raashidiin abubakar wa umar wa usmaan wa ali isaan isinirra beekan kitaaba sirritti hubatan narraa baratan darasaatiyya akkasi atilleen oofadhu oofadhu amma sabboonummaa hedduu wal dheemma hin agartummaa sabboonummaa oromootii fi ta amaaraatu wal dha'uu jirti akka ajaa'ibaatti akka ajaa'ibaatti akka dhiiraatti wal dha'uu jirti idan tana keessa sabboonummaan islaamaa duute dhukeen itti kaate وهكذا إذن وهكذا akkasitti wanni jiru namni zikrii dhiisee salaata dhiisee ibaadaa dhiisee zaa 24 tana gartee zikrii godhate maal jee rabbi subhaanahu wa ta'ala لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر لا تجد قوما لا تجد إنجرت قوما أمة يؤمنون بالله واليوم الآخر ربي في آخرة قمسو ربي في آخرة قمسو يوادون من حاد الله يوادون جي ربي سبحانه وتعالى أي يخالفون يوادون خجالة من حاد الله أي من خالف الله ورسوله نما ربي في رسول خلاف نما سلان نما إبادان كمني سيقاله وهكذا نما توكتشو ربي مبيني سيقاله جرامي إذن wanni cuftii yeroo qabdi namni rabbi gargaarsifachuu dhiisee waan takka dhiisee inumaa daangaa tarkaanfatan al-i'tidaa ati fuutee waan takka godhuu hin dandeessu walaakin da'aa 24 zikrii tana godhattee karaarraa ba'uun kee halaaka guddaa halaaka guddaa afaaniin haasa'uun fiddaa salaata dhiiftee ibaadaa dhiiftee tana haa godhuudhaan fiddaa namni fincaan hin goggooyfanne ka ibaadaa hin qabne ka gartee akka fedhe ta'u biizii si godha mashguula Yushukiluka busy si godha. Dhugaa wanni kun wanni jiru fadhakkir fa inna dhikraadha. Fadhakkir fa inna dhikraadha. Ni beeyna wanni cuftii akka lafti gartee qilleensi bubbisu qilleensa gartee addaati. Qilleensa addaati. Nahnu naarif. Walaakin immoo alkathra heddumminni laa yanfa. Namni tokko yoo kophaa isaa ambiyaa namni tokko qoftiin jala deemu jira. Ambiyaa namni tokko qoftiin jala deemu. Akkas ta'uu beeka. Heddumminni namaa laa yanfa. Wakam fi'atun qaliilatun ghalabat fi'atan kathiiraa jee Rabbiin. Murna xiqqaa tokko murna hedduu injifata. Heddumminni faayidaa takka hin qabu. Sigalee heddumminni faayidaa takka hin qabu. Faayidaa takka hin qabu. Walaakin haalli ammaa jiru kun akkaataan kun akkaataa Rabbiin nama dallanu. Jaalattuu jibbituus. Jaalattuu jibbituus. Haala xiqqaa fi guddaati. Akkasi. Gurra si haa seentu. Hubadhu. Waan deemu beeki. Akkaataa beeki. Warri waan kana irraan beeyne. Wanni warri gartee geemni siyaasaa hin beeyne salaatatti dhabe, ibaadaatti dhabe. Ana qulu laka bikulli saraatin waan dhugaa sitti himaa dhageeffadhu. Garam deemtii irraan beeytu ati. Mataa fi miila siin beeytu. Walaakin ibaadaatti dhabdee salaatatti dhabdee waa takka. Qullaa duniyaa tanarraa galu jirta qabrii. Yeroo ifaan sirra dhaamu hin beeytu. Waan tanaa beekumsa ittiin qabaatin ati. Garam deemtii irraa hin beeytu. Sa'a 24 isii zikrii godhachuu. Sa'a 24 zikrii godhachuu. Ittaqillaa yaa akhi. Nuti ammaas namni nuti dubbifnu, namni nuti haasa'u jirruun nama muslimaati. Mu'mina fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniina warra Rabbiin nuun jee nuti. Warra saniin dubbanna. Sabboonummaa Islaamummaa irraa dubbanna. Mirga keenya waan feene irraa dubbachuu. Sabboonummaa gartee Islaamummaa irraa dubbachuu mirga kiyya. Nam tokko na dhiibuu hin danda'u mirga. Abbummaan fedheewu. Si galu jiraame? Abbaan fedhe nan dhiibu. Idan Islaamummaan maal jetti? Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala wayta irraa dubbatu Quraana keessatti? Wa'ada Allahu jee. Wa'ada Allahu alladhiina aamanuu, wa'ada Allahu alladhiina aamanuu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra gartee Rabbitti amanee Rabbiin baallama seeneef akka gartee bikka buusuuf taa'u. Alladhiina in makkannaahum jee fil ardi aqaamu salaata wa aatu zakaata wa amaruu bil ma'ruuf. Khalaas, tana namayyuu gartee tana dubbiin tanaa achi nafne dhaggeeffadhu. Alladhiina in makkannaahum, warri nuti yoo lafa aanjeeysineef, mijeeysineef, fil ardi lafa tana mijeeysineef, aqaamu salaata, salaata yoo salaatan, waatawu zakaata, zakaa yoo kannatan, wa amaruu bilma'ruufi, gaaritti yoo wal ajajan, wanahuu anil munkari, badiirraa wal dhorkan. Khalaas, warra kanaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bikka biraatti illee maal jee? Wa'ada Allahu, baallamaan seeneefii jee. Wa'ada Allahu, Rabbiin baallama seene, alladhiina aamanuu, warra Rabbitti amane, minkum, isinirra, ayyuha annaas, ayyuha almuslimuun. Tana achi wanni takka nafne. Feetu jaaladhu, feetu jibbii, feetu dhiisi. Waan jee Rabbiin وعد الله Rabbiin baallamaan seenee, baallama seene Rabbiin الذين آمنوا f baallama seene منكم isinirraa وعملوا الصالحات warra dalagaa gaggaarii dalage ليستخلفنهم في الأرض lafa tana irratti gartee bikkaan buusa, bikka bu'oo dachii tanaatiin godha, lafa tanaan kannaafi. Akkana jaa, anaa jee, kitaaba Rabbii jaa. Warra kitaaba kanatti amanuun dubbachuu jirti, ka biraatii miti. Ka kitaabatti hin amanne, ka Quraanatti hin amanne, waa takka dhiifama nu haa godhu. Ka amantii Islaamaatti hin amanne, ka tokkichummaa Rabbiitti hin amanne, dhiifama nuuf haa godhu, dhiifama guddaa nuuf haa godhu. Nuti namni dubbachuu jirruun warra Rabbiin tokkichoomsu, warra sabboonummaan Islaamummaa isaa yaachiftu. هذا هو akkasi. Maal fidda sigalee? ليستخلفنهم Rabbiin bikka isaan buusa في الأرض dachii tana keessatti كما استخلف الذين من قبلهم akka warra gartee isaan duraatiif lafa mijjeeysatti وليمكنن لهم isaaniif mijjeeysa لهم isaaniif دينهم diin isaanii nagayaan diin amantii isaanii oofatan الذي ارتضى لهم ta isaaniif jaalate وليبدلنهم isaaniif jijjiira من بعد خوفهم أمنا eega sodaatii sodaarraa maalitti nagayatti jijjiiraaf, peace, lafa nagayaa, nagayaan Rabbi isaanii gabbaran nagayatti jijjiiraaf Rabbiin. Nagayarra wanni caalaan jirtu. Nagaya jechuun taphaa miti, nagaya jechuun taphaa miti. Tanaaf يعبدونني ولا يشركون بي شيئا akkana jaa Rabbiin. يعبدونني waninin lafa qubsiiseef, lafa mijjeeyseefi waninin kanneef hee يعبدونني na gabbaran ولا يشركون بي شيئا na cinaa nam tokkon qindeeysan, shirkii hin oofan. Anaa jee يعبدونني ولا يشركون بي شيئا anuma gabbaran, na cinaa waan takkan gabbaran, ana tokkichaa yaammatan, akkana ana qofa yaammatan, shirkiin takkan jirtu. Yoo shirkiin jiraatte hoo alaaka biraati, alaaka biraati tuni. Deemii biyya Arabaatiin dhaqii, tanammee deemi achiin dhaqiin, tuni waan itti durillee itti nu nyaachuu turtan, ta durillee itti mataa nu nyaachuu turtan. Filimni keeysan هذا أكبر siyaasaa zeeroodha san, siyaasaa faayidaa hin qabne san. Deemi maareen dhaqi, deemi biyya Arabaatiin dhaqi, deemi gartee Israa'eliin dhaqi, deemi achiin dhaqiin, هذا أكبر siyaasaa fashalaati san, fashala gartee faayidaa hin qabne. Jaalattee jibbitee sabboonummaan ta Islaamummaa yoo hin jirre halaaka guddaa. Feetu jaaladhu, feetu jibbii, feetu dhiisi. إذن الحب في الله والبغض في الله، هذا هو. Tanaaf namni yoon dubbanne haqa, namni toohida barachuu qaba. Namni yoo toohida hin baranne za'aa 24 zikriin isaa siyaasa taati, siyaasa يتكلم عن السياسة. Zikriin isaa لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير hin jirtu. اذكروني أذكركم الله Rabbiin سبحانه وتعالى jenne yaadadhaa isinii yaadadhaan hin jirtu. Quraana qara'uun hin jirtu. Manni taaziyaa siyaasa, makiinaa keessatti siyaasa, xayyaara keessatti siyaasa, qabrii gubbatti siyaasa. هذا آخر آخira gartee karaa halaaka gartee nuti irra deemu jirru kun, karaan kun akka nun baafne qofa beekaa. وجزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. Nagayatti insha Allah angasuma gartee wal yaadachiifnaa. Quba qabaadhaa, gara kitaaba Rabbi deebi'aa, ilmii baradhaa, siyaasaan mataa ifin dhukkubsinaa. وجزاكم الله خير جزاء. السلام عليكم.